irraa qabaata bachaa jirtan san maffaqaan firaabe imboosenti maali jeebo anambo miti ba ai so imbooseta waki tezi ali ani wonne kana bochistus nan arse ai this Baizi wae maki wanto konsiniti ma baizi yemr qalbi tijirta isi qalbi yamr nje ayam qalbi miti khaddu fona da aye maki miskina baizi miskina rabbi fona da yamu akasi jal samni kenke kize akana sikabaju me miskina dadi dabota kambulu santro yaba hiwai wallahi santro ya ummatako ya ummatik kama miki ya sinjala wallahi sinjala ya akam malida oromo kiyan jala da jacha karra jalatti mo kana rasunu magarko guya guya irraa badan gittage fadu la aguta garin dufa jaitu madim ati la ananis aslaqasen dufaita nama wolin tabatu hunda woluno aslaqasen dufaite himattechu silana qofanyette leeyu namni diddami senus diddama suma jatta la hawla wala quwwata de mamma ani nama biran dubartoota akkasii deemen beeku la safu adda halal ani bar arkeetu malal jiddun lu jatman dabarechu komanti hunda si barre silal arra sikabe guyame kan sikabe guyame kala anamiti magi ko sinasradda ko garo aslaqasen dufadur qabati miti hundano akuma ananjo kana jabar aslaqasen dufa ja hunda waliyo hase ino akana majajja hono hunda wali la ilaha illallah muhammadur rasulullah hunda wali ne hunda wali ma jechu amako ummata sodati wali ni akuma gara galao la mali namni gara galao do anna umma gara galao do kana arkan fe duga ya jara kenya kuma gara galao ya daddabi amma fa mu dinu caccabte insha Allah maki irota beektamiti ijoollee taataab naa godhan beektamiti ijoollee dhiirota taataabbii naa godhan asirratti isaan makii jedhanii atiin jirtu ati laayiviin jirtu laayivii gubbaatiin jirtu achi dubartoonni naaf ergan yeroo dubartoonni na ergan maalan jedhasite dur girlfriendiin qaban jedhani soba dawarri jedhan sittaayiman hundumti isaanii yeroo galan ani girlfriendiin qaban jedhani igale achi yeroo immoo qixaati ummatan gaafadhani yaawani ummataafan qabsaasiin hin jenne hin soba jaalan ai fona da konso duga jirtu duga da ichajiran haa unduma sanif matani machin boda ani ummataafan qabsaa miti fedhi ummataan dhageeffadha commenti dan fedhi isaanii yeroon jedhu hundumti isaanii dhiironni daansi yaani makka nama ummataaf qabsaa'u tokkotti fedhi ummataa tasgabbeessuun qabasi galee sirri taanuma jee ummata dhageeffatuun bareedaadha ani akkasan godhama ummata ko dhageeffadheen dhugaadha kasaan isheen yeroo dandastu moo ani akkas dhokodha mudinaan akkas yookaan immoo akkas taayoo akkasidha maaliif dhufattu inni laaluka siinsi dabbara jedhu dhugaadha gobas anamma dhugatti ummata dhagaa nama ummata dhaga'uun kan kee bareedaadha garuu safuu eeggachuu qabda eeyyee ani ummatatti barbaade ka safuus kan uume ummatuma miti daansiis kan barbaade ummatuma saniifuu walitti hin deema itti yaadda maal goonani ummatan dhaggeeffannaa naan isa tokko ittiin tagaammatatti safuudha
Oromoo safuu qabdii namoota safuu osoo hin ta'in wallee aadaa keenya akka wallisan godhu qabda. Isa sin godha. Engadama bukisi ramarsi sirbisise. Achiin booda kaasii kumaara kan sirbisise. Sirba qabsoo hundumaan sirbisise fida. Tokkomo dadamaqii lakkii Oromoo baadiyyaa walitti dhaami amantaa guutaa waliin qoqqoodi sirba jedhu sirbisise. Sirba Oromoo hunduma fidde. Achiin booda gara Ingiliffaatti ceene. Qabsoomoon dhageenya gadhiisnu bara sirbisise. Ay bareeda. Anis ni najajamaaf. Waan hin jaalladhuuf. Baay'ee si dabbaree geemiin dubartoota faana taphate. Maaliif na dabbaran? Nan dabbaru. Maaliifoo? Ay waan si dabbaree fakkaata. Ay dhiyeenya kana akkanumatti haalli uummanni keenya keessa jiru wal qabatee na dabbaree jira malee sanraaf maaliif na dabbare Rachun? Ay sarrattis waan si dabbaree natti fakkaata akkas. Ay. Waan akkasitti meettee gaanatu barbaade miti matatti barbaade. Barsanuu bari nama dira tokko sheerna maali qoy maaltu Rachun lafatti kufeeti moo maaltu jeetin badhufe. Chittan gizee dhufe hono irra qabaata bachaa jirtan san maaf fakkaate. Imboose miti. Maali seefo annama boo miti ba. Ay so imboose tawaki. Tezi kali. Ani wanda kana bochistus nan arsu. Ay disi. Bo se de yusi ababan. Himbonya maali himbonya kana. Ara bo seta. Ara. Garwani himbe. Dura gilsini pune ani wana kasim barbadu. Guyyamu mabapin jallate. Mabapin rafikiri nakabete. Mabapin rafikiri nakabete. Enyo nabapin. Tabataa isa PS jisan. Way mucaan jechuun tapha isaa hedduun jaalladha jechuun akkaataa inni itti taphate. Akka malee goobazidha bara. Kanaaf sitti tole. Bappee. Hedduu kilaba isaa malee kana booda. Kuwaasii jammarruu ta'e nuti. Kuwaasii jammarruu ta'e. Eenyumaa appeemu? Ay nutis kuwaasii jammarruu. Yoo taphatan akkuma mucaa saniiti wallahi akka malee taphatan. Dheengadda siraa isan deeggaraa garuu amata kana Messi naaf dulloomee jira waan ta'eef waancaa kanaaf fudhatu jeetu malee isa deeggare malee sun ganaa xiqqaadha beektaa amma 24 immoo akkanaa bar ganaa waggaa 10 afaaf taphachuu danda'a san caala taphata waan ta'eef san deeggare malee akka malee jaalladhan. Namal gumam silki isaa barbaannu. Thank you so much. Ambal gift galatoomii maali? Silki isaa barbaannu. Silki eenyu? Akka nama tokkotti deeggare malee barra jechuun akkamiidha? Akka fikiriidhaa moo fikirii miti amma gilsii nutti maal? Aboo fikirii maali tuuchan? Ni maraatti akkamiidha? Kubbaa miilaa ilaaltu isa? Ani ispoortii baay'een jaalladha. Sì. Sì, kubbaa amma akka daggaafi tokkotti jaalatte. Amma fiiti. Natti toltee maaloo natti toltee. Gisuma takkaati immoo akka gawwaan ta'een nama gawwaa tokkotu jecha tokko gisee dhibba takka deddeebisa. Maali takka namni natti tolte siin jeen beeku ana qofaa siin jee natti fakkaata. Gisee dhibba takka maali yoo? Way. Gowwaa naan jette. Gawwaa sanuu gawwaa adal. Adal jechuun karra achi aane. Wadal. Iba magaru wallahi lazim. Iba magaru.
Ifa magaru wallahi ifa ma. Oromoo garuu argaa jirtu miti maal? Maali agreebu gawwaan hin jenne. Ani hin jedhin akka gowwaan sin jedhe malee ati gowwaadha sin jedheeraan. Amma jechuun ifa magaru dhageeffadhu. Gawwaadhaati. Gista kata akka gawwaa maaliif guyyaa tagasii afiirini bakka qabadhu. Daggami. Kitaabti dhamiti daggami. Gowwaa. Gowwaa saada keenyaadhaan. Aniyoo. Aniyoo. Isti wal argina daggamu jennaan atis gowwaadha akkuma. Ani gawwaadha. Ayyee bakka rakkoo miti. Gawwaa rakkoo miti. Ayyee. Ati araadaadha bar. Ay ani gowwaadha. Ayyee sifaatoo bakka. Gowwaadha. Wayi huloo kanaafi bar. Gowwaadha. Amma laal adabbii sirraa qaba laalan. Akkuna qaxxayi maakii maana cinqita bazgaabeedha. Ani cinqiin danda'u qaba. Rachun ati gawwaa miti ni beektaa hanqoosumaaf siin jabaadhe. Ila isaa maal akka jedhu laal. Deemaa birri jenne maakii dhiifa maqaafachiisnaa. Eenyu akkana jedhe? Isaa. Nima maakii dhiifa maqaafachiisa. እንዴት አከሚት አከነ ኮልፊሲሱ ኮመንቱ እግዚአብሔር እኔ ገርመኛል ባለፈው ይኙ ገልቼኒ ድሮግባ ፈካቲና እንጂ ዱባርቲ ከሽ ድሮግባ ፈካቲና እንጂ ነበር ቆሳ ባከንጆ ይባማሪ ዳዱ ሲንካ በጀማሪ ነሶዳቱ እንሰዳ ቆይ ኦቶሬ በሚን ቱርቴ ነበር አኩንጋ لكن كتابتي كانوا أنا زكاتو. وإني أجول حاجب. سافر الكومنتي تكونوا بيسين. أنت كومنتي دي لسانكي سامال بسنتو بيستري. وإنتني كاب إنتني إبيكو نافيمكا. ناولي بوس thank you أباتي ناجرات وادو. إبيكو نافي. أورمون بيليسومتي جتجي. غافورمون بيليسومتي. غافورمون بيليسومتي فكري بكتي. غافورمون بيليسومتي. أبصر جرتيشن فكري باي سبب. سر كسي نابي. Rachun ah. Kaish na katayo kin kay katami maki kaish. Kwa buta kan opsi. Kitati kwa ni sitti mama sitti. Hai. Sana fana kas gocha salsa dansi danist. Ifa manakti. Mal durasun kamu bak salsa dan. Allahu akbar fulan hotte sitiga. Asira takas kamar uti mal da. Kembe ture. Dagai ishen suma sodu. Obale sahenya bashoni akka qabsoo tutin leenjisaa jira jechuudha. Fuula na qotteessiti yoon waan qabsoo seeti giseen harka miila isii qabee akkanatti isii adda godhu qabsoo. Ani qabeen akkas qabeeti akkuma guyyaa qabdutti akkas qabeeti. Nagalee ilaali maakinan cinqin bas gaabe. Hayyee. Akkas qabadhuuti asila akkas godhu. Awwan adiisaa waan fedhaa jiru baqa. Ila akkas godheeti. Na ilaali wanti na kofachiisaa jira wallahi laazim. La akkas qabeeti. Voy commenti. Nada, fidimi ahí. Me akamin godaan rabbi jeeti. Bakka akka kai akkas dhaabbadhuuti amma sochii keessa. Kai dhaabbadhu. Sun tokko nakkatin. Ati maa sodaatta go shuguxii minaamin jechaan jirtu?
Ambari saya shuguti mal janjur tu tumbar bashoda. Adi. Malda. Mana komen kita nak berisi saja. Woi tak kakak aku beli Bismillahirrahmanirrahim. Bashoete manji. Nora komiti bar. Amma nuberat la komiti. Garu. Nuberat la koreka bashon. Okay. Akkamitti akkasitti maki bashoete akka. Guyyaa takatti barachuu hin danda'u. Dhiifama naaf godha. Akkam eega akkas. Aduree kotu. Saasi amma qumaisii yoo yaame. Saasi. Maalif bashoete maki maalif. Inja kamu barnu biratti barsamuudha barnu. Saasi hayyi. Maaban dhiira keessaa ba'a maaliif safuun caba utuma nargu. Hai. Ati yoo safuu caccab. Ati amata guutuu safuu caccabsaa baate yoo. Maal godheen caccabsanii safuu amata guutuu. Ati akkanatti isi amma. Argitanii hin jenne isa bira jirti. Tabasaa caatetti hin jenne. Maaliif hin tabasaa jirti. Argitanii. Waraabamee argeefat. Waraabamee isa bira jirti. Isa bira taruu hin dandeenyeen isin jedhe. Argitanii miti nan argadhe ammas. Beekaan korokoree argadhee baay'ee. Korokoreen bira geessi ammas. Ammas xinnoo turtee argitu. Deemite isa bira dhufti. Gubattatti. Diddeeba. Maali abaabbaluu silaatti beektaa. Beekjeesuusin. Itti fikiriidhaan akkas dabas godheeti fikiriidhaan qabime. Ati maal inni buuqqisirra marsii qofa? Wii qoteestee qabidee miin barbaadu qabidee maabu. Taadaa sila akkasitti akkuma wanjaleenyaatti akkas akkuma wattaadaraatti akkas qabatu maaliif sun gugguutiin. Yaaboo fidime. Maqaasettee fikiriidhaan hin qabattu. Fikiriidhaan hin qabattu ati. Atu akkas gootala. Teetta akkasitti akkamitti dhufti si bira. Akkuma wattaadaraa. Ati maaltu si galchee? Maaf nan galchuu na dhiibda baradhu. Akkasiin gootu. Namni gootu fikiriidhaan. Innaa maaf sin ciniiniin diinatti fakkaata bar. Nama jaalalaaf waamuun fakkaatu bar maakii. Akka qabsoo barattuuf akkasitti qab godhee qaba. Gisee hantuuta agartees akkasuma hafiitu jee. Kanaaf akkasitti. Goota. Akka itti fiidura akka nama waraana fiiti. Nagartu mana keessa gisa akka takkaanuu na rifachiisti. Gisee utaaltu maaltu dhufee jeetiin gara gargaara nagartu akka tumbari adurreen talaal sarkasii daleetu akkanalla hunural silaan akka garsiisi ajaa'ibetta. Naa ka utaatti. Dhugaa ani akkasumatti waan hin baradheefi jechuu barbaadeetiin binatti akkasuma ganamni akkaatumatti guddateen akkuma itti barateen guyyaa takkatti waa barachuu guyyaa takkatti waa qabachuu hin danda'u. Al tokko kan keenya saawamtu isa. Al tokko kan dhiirota saawamtu baldi. Kotu. Saasi kotu. Kotu defi. Kotu.